Ergaan koo har'aasii fi obboleessa koo qaalii, yaa kabajamaa namaa, yaa ilma nama gaarii, nasihaanan siif dhaamu utuun fuudhin duratti, of jaallachiisuuf jettee hin sobini dubartii. Waanuma har'atti himtee dhugaa jettee fudhatti, sammuu sii keessaan badu lamuu hanga dhumaatti. Siifan godhan jedhiniin waan hin qabne dandeetti, waan mana fiddeen gooneef ittiin himin bakkeetti. Fudhachuuf hin jarjarin jaalala kennuu beeki. Waan dubbattu keessattis naamusa kan kee eegi. Har'a itti himteen fixin waan manaa qabdu horii. Haadha manaa kee taanaan dhuftee halaaltuu borii. Har'a sii amansiisuuf soba gaditti hin guurin. Gammachuu har'aaf jettee umrii guutuun hiraarin. Imala dheeraa qabdaa ofitti hin butin haadha. Ilmaan keetiif hin tolu madrasaan ilmoo haadha. Mana tolaaf milkaahaa yoo feete bultii keetii. Cimsiitii kunuunfadhu haadha ijoollee keetii. Utubaan manaa si'i cimsadhu dagalee kee. Waan hundumaayyuu dursi kabajaadha manaa kee. Kabajaa fi jaalalaan yoo tolfatte awwalaa ijji isiisi malee kan biraan laalu alaa. Akka miidhagu feenaan bultiin kan kee galgalaa, dhugaa itti dubbadhu hodhaan jalqaba tolaa. Kabaja irraa fuutee yoo itti uffiftes kaabbaa, umurii isii fixatti sittee rumuu sii gaabbaa, utuu teessee sixxaartu barnoonni ijoollee darbaa. Anis dubartiidha barnan beeka waan dubartii, dubartiin hunda caalaa kabaja ishee jaallatti. Umriin si achi deemee yoo taatellee dullatti, bifas miidhaguu dhiiftee yoo itaates daalatti, birriif warqee kee caalaa kabaja ishee jaallatti. Jechaanis waraantanii onnee gadi hin dhiiskinaa. Jaalalaan sossobannaan dubartiin kun miskiina. Jireenya kan kee keessatti dhugaa irratti addaan citi. Sobuus irratti barraan dubartiin si ciicatti. Dubartiin si jaallannaan sin kaffalchiiftu beenyaa. Dagattees haasaa keessa sin gaafattu qabeenyaa. Dhugaadhaan si jaallannaan suma feeti jireenyaa. Hin beektanu moo isin akkasiin garaa laaftu. Jaalalaan yoo bitattan dubartiin hin jallattu. Atis nama gaarii taanaan hamtuu irraa nagartu. Maallaqa feeti jettee hin dhaabbatin halaalaa. Dubartoonni kan fedhan dhugaadhaa fi jaalala.